Daangaa lafaa Madaalee. Haati jiraa waylamaaree. Waalirra tuume waliif nuume mormii mataa Dadhabaaree. Mormii biraa wal dhabaaree. Gagaan hin sooratu madama yoo hubatteef dubbiin sun lama qalbeeffannaan dubbiin kun lama warra wal nyaatu waa nyaatanii yoo waloomtaan balaa baatanii akka dhiigaan galaan nyaatanii. Dadhabne karaa dheerate yoo dabelee lafee meelate xannachi yoomti dhuunfate ololaniif takka garbine itti Aratti warra naan jiru jira bara. Aduu kanuma maraatti hojii kana si jajaan jira baran. Lakkoofsa beeksi nyaata. Abbaan wallaannataa caboo cinoota. Seeruma. Duraanuu Wayyoo edaanu duraanuu sababni miidhama kooti miidhaga keeti. Duraanuu Wayyoo edaanu duraanuu sababni miidhama keeti. Way miidhaga kooti. Duraanuu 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 Wayyaa facaasanii funaanuu. Duraanuu Duraanuu duraanuu. Duraanuu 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 Wayyaa facaasanii. Sitti naanuu. Dafqa Koo xuruurseen fide waan namaa dandeenyu dide. Baadaalee malee daftaroon toltu sirni gaafa. Duraanuu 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 wayyaa facaasanii funaanuu. Duraanuu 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 Wayyaa facaasanii. Shishay. Oromoyye tap tap godhaan jettu copy link godhaan jettu bakka. Ijaarra jennaan riqicha diiga sirni jarreen Inni duubatti fiiga. Annachi beeku waan hidda dhiiga tolun yaana Jarri fiiga. Jarri fiiga. Riqicha diiga galaanan ceetu godaannisaa koosoo madaalan seetu inni si nyaatu nuufatu guuba bornu dhiniinu fagaanu suufa. Mormaan sirbuu koo mormaan sirbuu koo kaayyoo dhala yoo daseete. Kaayyoo dhala yoo daseete. Diinni kormuu koo dhabee firuu koo waan an fayyaa qabu seete. Hacaaluu kootiin dhabee. Yaa jidda Yaa jiddaa jedhanii. Yaa jidda yaa jachaa tuulama yaa shagga yaa jachaa. Achee! Arra silaa hidhameetu bakkaan Du'aalam gosaa hidhaabee maal qabaa ceellena. Gullallee biyya beebeetuba shururuu jedhee dadhabee urursa wayi garaa rakkisu afuufa wayi madaan bayisu intal wajee waraana labsu haqa korraa namuu nammansu arri baadhee haraaran dabsu. I miss you gadiina koo sobeessi nyaata. Abbaan walaannataa caboo cinaacha. Seeruma. Duraanuu Wayyoo edaanu duraanuu. Sababni waa dhaba keenya wal dhaba keenya duraanuu wayyoo edaanu duraanuu sababni danqama keenya wal dhaba keenya duraanuu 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 wayyaa jaasanii funaanuu duraanuu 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 maraata diinni yoo wal taanuu. Galma koos ijaareen kuta, ofirraa jalgaa waa kuta. Diinni kee gumaan gaduu durum sossobaan ormaan furuu garuu. Duraanuu Joonii Maanyaa ilma haadha sale kana እናት ትበዳ የሸርሙጣ ሸርሙጣ ልጅ ዮኒ ማኛ ናሽን ያ ዲቃላ የዘሪ ዲቃላ duraanuu duraanuu አንዱ አለም ጎሳ ወጥቷል። እናት ተበዳ የሸርሙጣ የሚኒሊክ ልጅ አቦ ቆይ ሜሳ ከናን አረብሰ ገብታዬ ፋክ ዩ ፋክ ከና ቆያ ቆያ በከንገታውን ደቃ አደርሱልኝ እስኪ ጆኒ ጋር ደረሱልኝ። እናት ተበዳ ጆኒ ማኛ። አንዷለም ጎሳ ወጥቷል ከእስር ቤት። እሺ እናት ከበዳ ስማ ስማ፣ ዮኒ ማኛ፣ አንተ አንዷለም ላይ documentary ሰራለ። የአንተ documentary እናት ተበዳ የሸርሙጣ ሸርሙጣ ልጅ፣ የሚኒልክ ልጅ፣ የእስራኤል ልጅ እናት ተበዳ የአንተ documentary udaan keetii dhagadhu guju farra geessii ማለት ነው። Guys, አማርኛን እየላኩት ወላሂ yaadachaan jira. Usa usa qoya waan aarsu tokko maaliin arrabse? Qoya, waan aarsu tokko, qoy, waan aarsu tokko afaan Amaaraatiin yaadadha. Dhaamsi Joonii Maanyaatiif dhaama qoyame. Wallahi afaan Amaaraa kun na jalaa bade yeroo miira keessa gala jaab rabbii kana bar. እሺ አሁን አስታውሻለሁ አስታውሻለሁ። የስድብ ዮኒ ማኛ አሁን አስታውሳለሁ አስታውሻለሁ። ምክንያቱም የአማርኛ የኔ ቋንቋ አይደለም። መጀመሪያ እኔ የራሴ ቋንቋ አለኝ። እኔ የኦሮሞ ልጅ ነኝ። ኦሮሞ የራሴ ቋንቋ የኛ አለን። International language of ኦሮሞ አለኝ እኔም ማለት ነው። አማርኛ መናገር አያስፈልገኝም፣ ግን ግዴታ ሆነብኝ። ይሄ ሰውዬው ቢዳዳም የቢዳራ ልጅ ጆኒ ማኛም ማለት ነው። የሸርሙጣ ሸርሙጣ ልጅ ወንድማችን አርቲስታችን አንዱዓለም ጎሳ ከእስር ቤት ወጥተዋል። ምክንያቱም ይሄ ጉዳይ የኦሮሞ ጉዳይ ስለሆነ ነው እሱ ወጣ። አባባል ገባ። ቀነኒ አዱኛ እህታችን ናት። አንዱዓለም ጎሳ ወንድማችን ነው። ገባ አባባሌ አባቴ። መንግስት ደግሞ brother ኣችን ነው፣ አብይ አህመድ ማለት ነው። ይሄ ሁሉም የኦሮሞ ችግር ስለሆነ የሞተች የኛ ነው፣ የተሸከመ የኛ ነው። ሞቱ መንግስት ደግሞ የኛ ነው። ችግራችን ከአንቴ ውጭ ጨርሰን ማለት ነው። በቃ ወንድማችን አርቲስታችን አንዱዓለም ጎሳ ከእስር ቤት ወጥተዋል። ምን ታመጣለ? ምን ታመጣለ? ምድራ ጣሳ ምድራ ለለባ ብቻ ጆኒ ማኛ የሸርሙጣ ሸርሙጣ ልጅ የኦሮሞ ጉዳይ እንዳትግባ ካሁን በኋላ። ግማታም ግም የግምግም ልጅ የኦሮሞ ጉዳይ አንተ ምንም አያስመክል። ወይኔ ነጀላሁት አይመለከትም። ወይኔ መኪናን ጉራትን ተከና dhufte yaa Oromoo wayyo yaa Rabbii kiyya nasiin laqarratti ወይኔ መኪናን dhufte ወይኔ ነስዮ ለቀው ወንም ትክን ጅር ባህረራ ብር ወይኔ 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 miira keessa galee osoo lubbuu Andu'aalem baatee jee lubbuu ta'uu dhabuuf deema. Yaa Oromoo dhaqqaba wayna dhaqqaba ወይ lubbuu Andu'aalem baatee jee osoo hin gammadu lubbuu jee bishaan baara warra faranjii. ወይ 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 ni kofaltanii qaalota ni kofaltanii natti. Manni kiyya bishaan irraa bari yaa Oromoo baara irra hin jira baran. ወይኔ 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 yaa Oromoo ወይ ረቢ na baase. Makiinaa gurraattiidha bara. ወይ waa rabbii kiyya na baase. ወይኔ osoo miira keessa galee osoon ወይኔ akkamitti ወይኔ osoo miira keessa galee rabbiin na baase osoo. Bakka faranjiin sagalee qaqqabinaan hin jenneen dhaqajeetiin bar yoo lallabe malee Andu'aalem waa isa dubbachuuf way nyaadhame. Galee manni kiyya baara irraa bar. ወይኔ ወይኔ beekaan isin naannoo isaa ture malee karaa na fakkaatuuf. ወይ ማቱ ወይኔ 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 አንተ ስለ መኪና keessa na darbane wayyoo. ሰላም አለይኩም ቤቴ። ወይ እናንተን rifadhe wallahi dhugaa dubbachuuf wallahi rifadhe wallahi. ወይ. Beekaan bar magaalaatti isin naannawaa ture karaan akkanaa fagaatuuf. Because mana keessa taa'ee akka reefa saniyyuu hin danda'ume. Nin fiigee bira koflu jirtanii isa wallahi isin rabbiin sodaattan bar. Wallahi isin rabbiin sodaattan. Na kofaltanii qooyaa. Hay na kofaltanii Oromoo rabbii jaa wayyoo isin moo. Wallahi nin fiigee ni rifadhe. Dee. Wayne wayi wallahi dhuguman rifadhe. Dhugumatti rifadhe fiigee wallahi lasi. Amma muuziqaatti banuun hin jirtu lafa faranjiin nan dhistooni. Maal kan ta'e jira isaan biras. Wayne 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 wayne. Mee maal godhu turtan isin? Ha? Isin tap tapii hin goone isa? Eenyu fiigee yaa Oromoo? Gasee isin wal galchuu? Gasee ol seenuu ni feetanii? Isin wal galchee ni haasofitanii? Hmm? Wayne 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 numaan fiigee bara. Mee silkii kan silkiin hin darbee? Mee silkiin kiyya? Mee silkiin muuziqaa irraa bara jiru Oromoo? Silkiin hin darbee maa dhuguma rabbiitti? Nutti kaniti. Kanite. Ni agartanii bireen alaalu jirtanii bakka yoo buute faa. Amma Joonii Maanyaa bira na dhaadhayxee sagaleessa. Yoonii Maanyaa san budaadha wallaahi laziim budaa wallaahi na nyaate namichi. Wallaahi sagaluma isaa akkana of amma sagaleen san bira naa dhayxee. Bira naa geessanii sagalee san. Moommaan itti dhaammadha. Moorra deebiin itti dhaammadha. Hmm? Ol nu baasii. Tap tapii 30,000 godhaa yoo dafa. Dafa. Qabsoo keessatti tokko lolus. Kuule sulaa galaanaaf kadir martuu tokko na baasa bookun dhaggeeffadhu sirba qabsoo. Dulloonni Kaayiroo nu gubde nu gubde. Salam intala sharmuuxaani Kaayiroon jiraa miti. Qomaaxaa. Ansee irra gaxaa biloogis si godha. The inventor of low prices, the big Namuma bareennee dhufee koomantii na barreessa. Namni fokkotaan bara humna isaatii ol nama arrabsaa bara. Ifi abdiin qabuu mee waan takka hin qabu. Qaamni isaa guutuun arrabaan guutamee jira. Namuma fokkotaatu mee intala tana laalaa tana amma dulloota Kaayiroo tana mummuutiin goone laalaa mee. Mee ilkeen sii eessatti hidhii na dhaabbattu dhaqaa laalaa. Hidhuma sii laalaa kottaa koomantii godhaa rabbi sinuu sodaadha. Mee dhaqaa laalaa. Gattu qalaalaa kottaa koomantii godhaa. Agartanii? Namni akkas jiru akkamiin nama irraa waa nama barreessa qoo hin qaanfattu? Astaghfirullah laazim. Hasbi Allah wa ni'mal wakiil. Hin qaanfattu obboleettii too. Dhugaadha jarman. Ani Kaayiroon jiru si jammar. Ani Kaayiroon jiru habibti. Anna gargaaraa Oromoo jee beeka. Oromoo mana naa ijaaraa jee beeka. Oromoo makiinaa naa bitaa jee beekaan. Hai. Maaliin si gube obboleettii yaanii firraan bobbee nama galu mangistiidhaa bar. Ha? Shuxaami. Shuxaamnish. Rabbi jecha si dhiisamee fifoo akka firraan qabdu maal block si godha akkanumatti.